Hibboo. Kallacha qabsoo uummata Oromooti. ABO. Qabsaawaan ni kufa, qabsoon itti fufa. Irraanfachuu hin qabnu, hogguu haa yaadannu, haa wal yaadachiifnu, namuu haa qaabannu. Waan dhaammatan qabu gootawwan kaleessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Gootawwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne, kan biyyafiif kennan kennaa daaddaa hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e, warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e, warri qabsoon haqaa isaaniin daraare, warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare. Lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii, abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii, warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan, lammii abdachiisuun kan diina naasisan, seenaa awwaalame warri boollaa baasan, aadaa tuffatame warri lafaa kaasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan. Tokkoo lamaa miti, hunda yaamneen finnu, kan fakkiif kakaafnee kan galmeef haa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo, Bariisoof Gammadaa, Elemoof Mul'is, Buriisoo fi Gadaa, kan yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa. Gaaddisaaf Bareentoo, Daddafaa fi Bilaal, Guutamaaf Gammachiis, Boruuf Guutuu Caalii, jaallattoota sabaa gootowwan qaqqaalii, Qees Guddinaaf Jigsaa, Habroof Goota Bobbaas, Guddataa fi Iddaa, Badhaasoof Waltaasis, Alii Garoof Baatii, Hambisaa fi Dayyaas, babal'achaa jirti xurreen keessan har'aas. Babal'achaa jirti xurreen keessan har'aas. Magarsaa fi Baalchaa, Caccabsaa Waaggaarii, Nuuraddiniif Qorkee, Murataa fi Marii, nu duraa mul'attan hogguu dhihaa barii. Lalisee fi Juukii, Jamiilaa fi Saartuu, Aashaa fi Kuulanii, Arganneef Daraartuu, Iftuu fi Waarituu, Leensaa fi Ayyaantuu, dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu. Dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu. Odaaf Maammadamaan, Godaanaa fi Galmoo, Jaataniif Ifreem, Subiif Jaarsoo Waaqoo, Huseen Soraaf Dursaa, Margaaf Qallaa Waaqoo, Insarmuuf Tottoobaa, Abbaa Xiiqiif Shaanqoo, sabboontota sabaa jaallawan warraaqoo, Irra Aanaaf Gishuu, Falmataaf Leenjisaa, Sulemaaniif Aadam, Aannannoof Beeksisaa, goota biyyaaf kufee seenaatu leellisa. Yohaannisiif Raayyaa, Hundumaaf Abdataa, Burqaaf Xuusee Areeroo, Xaasoof Jaallataa, dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Solomooniif Dahoo, Gabbisaaf Gurmeessaa, Kormee Tolaaf Jiraa, Areeroof Lammeessaa, Maaxiquuf Abdiisaa, Turee fi Yaaddessaa, warra diinaaf summii urjii lola keessaa. Kadiir Boruuf Caalaa, Caannee fi Milkeessaa, Nadhii fi Miidhegsaa, Libee fi Hurreessaa, Fayyisaa fi Guulaa, Aanessoo fi Irreessaa, Nagaasaa fi Maammoo, Hawaasii fi Addeessaa, akka biiftuu iftan galmee seenaa keessaa. Naga'uuf Dhaqqabaa, Baroodaa fi Ibsaa, Mul'ataa fi Abdii, Fayyinaa fi Boonsaa, Qindeessaa fi Kuuloo, Doorii fi Gootomsaa, Dhaddachoo fi Tuujii, Baatuu fi Iddoosaa, qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Kanneeniif kan biroos hedduudha turani. Amna qabsoo keessatti kan nurraa kufani. Seenaa dalaganii gootummaan kufani. Lammaffaan agarru deebi'aniin dhufani. Lammaffaan agarru deebi'aniin dhufani. Gaafa lubbuun jiran hoggaa waliin turre, bu'aa bayii qabsoo waliin qaxxaamurree, guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaanee, hamadaaf aduu waliin keessa yaanee, ba'aa wal gargaarree madoo walii baannee, caa walii ijaarree dhibee wal wallaannee, akka haadhaa ilmoo toltuu walii yaannee, waan hin dagatamne hedduu walii taane. Waan hin dagatamne hedduu walii taane. Caa muka hedduu waliin jala teenyee, sagantaa fuulduraa hedduu lafa keenyee, waliin nyaannee dhugnee waliinis agamnee, waliin baanee buunee waliinis taphannee, waliinis gammannee waliinis gaddinee, du'aan gargar baanaan waliifis gaddine. Gaddaan liqimfamnee waan taanu wallaallee, aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle. Aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle. Gootowwan kaleessaa waan tokko dhaammatan, hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan. Qabsaawaan ni kufaa, qabsoon itti fufaa, wareegama qofaan bilisummaan dhufaa. Jaallan nuti kufnee qabsicha itti fufaa. Bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa. Bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa. Nuun hin jalqabamnee goonni biyyaaf kufuun, nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu. Nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu. Bilisummaan sabaa akkas maleen dhufu. Jechaa wareegaman. Jechaa wareegaman jaallan sun hundumtuu, eeyyee isaan kufanillee qabsoo naqaan kuftu. Bilisummaa yookaan du'aaf kakanne, hoggaa murteeffannee daandicha qabanne, murtii keenya guunne egaa nu dabarre, bilisummaa caalaa lubbuun nun mararre. Murticha hin diiginaa, murticha hin diiginaa, isinis jabaadhaa, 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 jabaadhaa. Bilisummaadhaan kabajaan namummaa, gabrummaa didadhaa, gabrummaa didadhaa madda gadaantummaa. Qabsoon bilisummaa hanga geessu galmaa, faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falmaa, faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falmaa. Gootowwan kaleessaa kana nu dhaammatan, hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan. Qoonni barattootaas yoomuun dagatamu, seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu. Finfinneef Hawaasaa, Baahir Daariif Maqalee, Amboof Dambidoolloo, Jimmaaf Nageellee, Adaamaaf Asallaa, Haramayaaf Ciroo, Naqamteef Roobee, Gimbiif bakkeen biroo, bakka jiran hundaa qabsoof wal kaasanii, gaaffii saba isaanii gamtaan hangaasanii, dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii, wareegama qaalii haqaaf kan baasanii, kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii, kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii. Jaagamaa Badhaanee, Morkataa Iddoosaa, Aannanee Addaamuu, Malaakuuf Nuurasaa, Jamaal Leencoof Habiib, Dabalaaf Fayyisaa, Alamaayyoo Garbaa, Gaaddisaa Hirphaasaa, Oromoon hoggayyuu maqaa keessan kaasaa. Qabsoof isin dhabne, qabsoof isin dhabne, egaa maal abbaasaa, bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa. Yaa gootota keenya, yaa gootota keenya aarsaa walabummaa, warraaqxota dhugaa, miciraan gootummaa, abukaattoo haqaa fakkii sabboonummaa, jaallattoota biyyaa gaachana Oromummaa, faaya galmee seenaa daawwitii tokkummaa, isin hin dagatu, isin hin dagatu Oromoon gonkumaa, isin hin dagatu Oromoon gonkumaa. Seenaan keessan boonsaan hoggayyuun moofa'u, jaalalli isin hortan yoomiyyuun boora'u. Haqamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame, bara baraan taa'a seenaan galmeeffame, bara baraan taa'a seenaan galmeeffame. Sabboontonni Oromoo murna hawaasaa adda addaa cunqursaa mormanii gammoojjii fi baddaan, kan saba ofiif falman lolaaf haala adda addaan, hunda isaanii Oromoon ni yaadata gaddaan, hunda isaanii Oromoon ni yaadata gaddaan. Kan akka Adam Jiloo, Alamuu Qixxeessaa, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Obbo Siisaa Ibsaa. Ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa. Ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa. Wal fakkaataa ture hawwiin isaan hundaa, tokkoomaa kan jedhu dhaamsi isaanii guddaan. Sirna bittaa lagaa morman hundi isaanii, bilisummaa ture gaaffiin hunda isaanii. Jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii. Jannata haa kennuuf. Naadoo wal gaarreeffata, wal harkaa nyaatee dhuge. Wal harkaa nyaatee dhuge, dudduubaan wal hamata, nakka waan alaa dhufe. Kutaadhaan wal qircata, maanguddoon biyyaa keenya mee araara nuu kadha. Abaarsa qabnaa laata, abaarsa qabnaa laata. Kabirratti warri kun, hey, warri kun warran warri abeebee tufaadha.